Oromoon kutaa 11 waliin itti qabne. Martuu garuu gahee leencaa ka itti kafalee gaafa Oromoo guutuu cabsanii koloneeffatanii harka kennattee uummanni harka hin kennatiin qawwee dhahee dura dhaabbatee warran dhiigu amaarriin dhiiguun ajjeefamu. Gartee nugusa ikkasasim samaa ittaarrasim nugusa ikkasasim samiin hin qotamtu nugusni hin kassasamu jettanii nun mallatteessan sani namni gartee ajjeesee fardatti dhee lafarra harkisee fide jeneraal Hussein Buneeti leencaa gartee baddaa baaleetti ilma sikkoo mandooti jechuudha. Walirra fuute dhiirti qabsoo uummata Oromoo kana. Jaarraa abbaa gadaa irraa fuudhee rabbi jennataan isa haa qananiisu. Leencichi ija barbadaa. Ka'umaan sodaanne ka'unaan godaanne rabbiin jennataan haa qananiisu. Ilimoo qilxuufaa qabeenyaaf waan qabu itti gadhiisee dhufee itti wareegame. Haraggee keessa rasaasa jalqabaa namni gartee diina irratti dhahee wareegame jagna keenyaaf goota ilimoo qilxuuti. Gaafa ambi Awurooppaa Ameerikaa deemna jedhanii leencoo lataatiif galaasaan faati daawud ibsaa faatiif Finfinneetti abbaa sooressa jaarraa abbaa gadaatii fi mul'is gadaa hunda rabbi jennataan haa qananiisu. Waamanii jiran maal godhaatan diina lolaa jirra. Qawwee kan qabdan lama qabna. Tanaan loltanii addi bilisummaa Oromoo qaraa sidhaa tole maarrees illee magaalaa qabsooftan illee gaaraa qabsoofna. Lakki akkasii miti nu'u alayyaa ujjirraa nu yaasaa jettee. Eebar hiddan kutoo heddi jarri kaawwanni teettee yaappaa keessaa dhuftee hadhan waliin qabsaa'aa bara. Hadhan waliin seenaa bareedduu qabdi bara. Awwaan na gubu ibiddana qabu umrii kiyya keessa maali beektuusi? Yeroo warri yaappaa keessaa kalee akka Jawaar Maammadii nafxanya gale. Warri kalee nafxanya galee nafxanyaa'ee gaafa Oromoon qawwee fuutee lolte jeneraal Waaqoo guutuu gaaraa dhoorkanii Oromoo irraa kutanii alatti hambisanii gaafa sooressi jaarraa abbaa gadaa qawwee fuudhee wal ijaartee dhufte jechuudha. Silaa bara Oromoon gabrummaa ganan turtu osoo balbala sheexanaa banti. Nurra daladde dhiirti kalee akka hadhaa kanas sooshaal miidiyaa dhabu Oromoo wal dhagahuu dhabu akka itti dhaabbannee saba keenya waa